Kottuutu baay'ataa muka jigirratti. Oromoo gaafa xiiqii. Oromoo kiyya maaltu hamilee isin cabse Oromoo koo? Oromoo kiyya maaltu akkana isin godhe? Maaltu akkana isin godhe? Akkanatti miti bar kan beekamtan. Akkanatti miti bar jagnummaan beekamtanii. Sagalee waliif ta'uun wal dhaga'uun beekamtanii. Maaltu saba kiyya akkana godhe? Maaltu akkana isin godhe? Maaltu mooraalii isin cabse saba koo? Maal taatan aan bar wannuma isin taatan na dhibaa jira Oromoo koo. Maaluma taatan yaa yaa haadha koo maaluma taatan. Waliif iyyaa malee waliif dirmadhaa malee yaa Oromoo nuti firan qabnu duuti. Osoo sabni bal'aan kun jiru akkamitti akkamiin minishaan nu jeeste akkamitti faannoon nurratti taphatte Oromoo kiyya. Oromoo gaafa xiiqii. Oromoo kiyya maal minishaa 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 bututtuun ummata Oromoo ajjeeste. Faannoo farshoon ummata Oromoo ajjeeste. Saba if dandeeysin, saba if jiraachisu danda'u, saba ifiifii miti nama biraatiif illee hafe if hin tuffachiisina. Waliif dhaabbadhaa agarsiisa. Waliif dhaabbadhaa iyyaa iyya dabarsa. Kana caala wannan dubbadhu takka illee hin jiru. Miskiina kunoo Miskiina haadha irraa ajjeestanii abbaa irraa ajjeestanii mana irra gubdanii ilmoo xiqqoo silaa ilmoo xiqqoon tun silaa amma ni baratti ilmoon xiqqoon tun akka ilma namatti barattee mana barnootaa dhaquu qabdi silaa arra garuu ilmoo xixiqqoo tana guddisuudhaaf guddisuudhaaf kunoo laal ilmoo qabdee dhaabbataa jirti jechuudha. Rabbiin akkanatti ati ilmoo tanteetii oliin Abiyyi Ahmad ilmoo tantee mana barumsaa ergattee ilmoo tantee mana barumsaatii galchitee ilmoo ilmoon tantee akkuma namatti ilmoo nama biraati okay akkuma siif ilmoo tunis haadhaaf ilmoodha akkuma ati ilmoo tantee jaalattutti haati ilmoo tanaatiin ilmoo isii jaalatti ati har'a garuu lubbuun tantee lubbuu Oromootii gadii miti.